If gaafachaa jiranii hanga har'aan tana kuullanii abbaa warraa ni qabda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Umm Kaanos, akkana obboleen kiyya, nagee qabdanii, fayya qabdanii? Akka isin nagee qabdan abdiin isinirraa qabaa. Arraan tana qophii addaatiin qabadhee isin dhiyaadha isiniif dhufe. Qophiin takka hin hojjetin chaanaala kiyya irratti. Yoo isinitti tolte ittis fufuun hin mala, yookaan ammoo asuma dhadhaabuu isiniin mala. Arraan tana keessummaan teenya Kullanii Tuubii. Kullanii Tuub, baga nagayaan gama chaanaala kiyyaa dhuftee. Irraa turtee jirta. Hordoftoonni kiyya hedduutu akkasii yaadanii jiranii siin jaa. Haayee, daawwattootaa fi hordoftoota Ummu Kaanus, akkam nagayaa, fayyaa qabdanii? Akkana jaalatan, akkana yaaddan nin beeka. Har'a gaa'ee akkuma isin jettetti chaanaala Ummu Kaanus irraa hedduun turee jira. Hunoo har'aan tana gaa qophii addaa, qophii babbareedduu fi waan isin bashannansiisu, waan addaa isinii qabannee dhufneen isiniin jaa. Hanga xumura viidiyoo keenyaa nu wajjin tura. Akkasumaan. Akkasuma gaa hordoftootaa fi kabajamtoota Ummu Kaanus, arraan tana qophii addaatiin Ummu Kaanus irra qabadhee isinii dhufee. Qophiin kun maali jettaniif gaafachuun keessan hin oolamu. Qophiin kun kuullaniin gaafii isiniif gaafachuu deemaa. Jireenya isii keessaa waan takka takka, waan isiin jaalattuu fi waan isiin jibbitu, waan isii jaalachisaatii fi waan isii jibbisiisaa karaan isiniif gaafachuudhaaf dhufe. Qophii hedduu irratti nama isii dhiyeessuun agarree saniif mee kuullanii tana maaliif hin qabadhee isiniif fidin, isiniif hin dhufne jee dhufe. Okay, gama qophii keenyaatii fi gaafii keenyaa haa deebinu. Takkaffaa irratti gaafii yeroo nama gaafattu irra guddaa bibbi warra isaa teettee maama naman gaafanne amma kaanus naan jaanii kuullanii. Meegaa duraan dursee kuullanii, osoo gama gaafii keenyaa hin dabarre dura, iddoon dhaloota keetii eessa? Iddoon dhaloota kiyyaa Adaree Biyyoo, Harar jaamti. Okay, Harar, Harar guddoo sanii. Hayyee. Okay, hayyee, gama gaafii keenyaa haa dabarru. Kuullanii, kuullanii jechuun jecha gabaabaadhaan ibsimee. Kuullanii ayyaani, ayyaani garuu amma kuullaniidhaas maqaa lama qabda. Maqaa kee lamaan kana keessaa kuullanumaan siin jaammee, kuullanii jechuun nama akkamii? Mee ibsimee xiqqishoo, jecha gaggabaabaadhaan if ibsi, atiin tun nama akkamii? If ibsi jecha gaggabaabaadhaan. Feetu dheeressillee rakkoon qabu, ifuma ibsi. Yaani If madaali, if madaali, ani nama akkana. Isii an nama akkamii, yaani madaalii kee waan si dhaga'amurraa if madaalchisii ibsi. Kuulanii jechuun gaa akkuma agartan tattabattuu, babbashaashtuu, hokkofaltuudha. Lammaffaa irratti kuulanii jechuun irra guddinsa gaa ilmi namaa isinumaan na beeka, ani hin beeku, ofitti isin murteessu. Ati ifuma murteessi, ati abbaa faarsa zamana kana faarsi. If hin faarsu. Yoon if faarsee wayinaan jettanii, namni if faarsu maarreedhaa jedhanii, if hin faarsu. Akkumaan if hin faarsine sanitti jechuudha. Ifii sin arrabsu. Ifii isin arrabsu, yaani jidduma galeessa jiddumattiin if dhiisa. Ani jechuun jechootaan isin itti ibsu hin qabu, garuu kuulanii jechuun kuulanii jechuun kuulanuma humaatii miti gaa, kuulaniin kuulanuma. Okay, ati atuma jechuudha. An anumaa jechuun garuu akkuma naa garaa jirtanitti hokkofaltuu, babbashaashtuu, tattabattuudha. Ta keessaa immoo isinuu keessaa fudhattanii jechuudha. Okay, isinuun beektanii jechuudha. Egaa fi lammaffaa kana mee hedduutti hordoftoonni kee hedduulleen if gaafachaa jiranii hanga har'aan tana kuullanii abbaa warraa ni qabda? Ani immoo abbaa warraa hin qabu. Single. Single laqqaqa, single. Okay, singleiidha jechuudha kuullanii. Gaafii lammaffaa, okay, egaa abbaa manaa akka waanne, dhiirarraa dhiira akkam jaalatta? Dhiirarraa dhiira if hin goggoone, dhiira ana ana hin jenne, dhiira yaani bareedina illee haa qabaattuun illee hin qabaatin, garuu dhiira tasgabbii qabdu, tasgabbooytuu, yaani Ifitti amantummaa ifitti qabdu. Amantummaa qabdu. Dhiira yaani ni jira xarraq xarraq hin jenne, anaa jettee ifumatti ifitti amantuu jechuu sii galee. Bareedina jechuun dhiqameetis hin dhugamu. Waannaan haala amala fi sammuu qabaachuudha. Sanittiin amanaa jechuudha. Bareedina yoo qabaate, bareedina fuulaa yoo qabaate, namni hundi ni jaalatama ta'a. Saniifuu namaan anummaan jaaladhu kan namnis na wajjin hin jaalanne fadha. Atummaan qofti jaalatta. Ka bareedee isaa baalaas kutee dhalaanis cinatti lallaala. Jaalanne, anummaan jaaladhu. Hayyee, okay. Hayyee, gaafii sadaffaa irratti kuulanii dhiira akka jaalattu nu ibsee jirta, dhiira akkam jibbita? Dhiiraan akkaan jibbuuf dhiira ni jiraami. Kana ija Akka? dhiira jettee kana nama galamaan battu akka hin jirtu, dhiira akkasii san hin jibbu. Dhiira ammaas ni jiraami. Ni jibba. Iftuulu yaani Hayif goggodhu dhiira yaani if goggootu hin fadhu. Waan hin jibbu keessaa keessaafuu dhiira wanni jaame silaa if goggodhuu baattanii isinii dhaamsa kana narraa Hundiif hin goggodhu tokkuma tokko. Tokko tokko if goggodha dhugaadha. Ni Goggodhu san dhiisaa jechuudha. Eewa dhiisaa maaliif jennaan namuu tasgabbii akkaataa qabaa wanni hundinuu tasgabbiidhaan tolti na fakkaata. Akkasuma. Saniifuu silaa yaa dhiira if goggootan xiqqisho xiqqisho wanni jettanii. Hayyee gaafiin keenya kan afuraffaadha. Yaadi leef goggootu gaaf qusadhaa jettee jirti kullahin. Hayyee jireenya kan kee keessatti maaltu maal jibbita? Wanni hin jibbu jireenya kiyya keessaa cinqiin jibba. Hiraarii fi cinqii hin fadhu. Akkasuma jibbita? Hiraarii fi cinqii hin fadhu. Gammadee hoflee taphadhee dabarsuun fadha jireenya kana. Bal'oo feete jechuudha. Bal'oon fadha rahaa. Okay. Maaltu si yoo gammachiisa? Hayyee waan si jibbisiisa? Cinqii si jibbisiisa? Hayyee wanni si gammachiisaa ta'u maali jireenya kana keessa? Jireenya kana keessa wanni na gammachiisa. Yaani jiruun tun dhugaadha. Deemtus deemtus hin guutamtu. Fiidus fiidus hin guutamtu. Garuu wanni na gammachiisa. Jireenya hanqaan jiraadhu kana gammachuudhaan yoon jiraadhe gammachuudhaan jiruuti yoo guutuu hin fixin hin gammada. Okay, bareeda rabbiin si haa gammachiisu jenne inshaallah. Hayyee kullani amala kan keetirraa wanni ati jibbitu maali? Amala kiyyarraa wanni hin jibbu. Amala kiyyarraa wanni hin jibbu. Yeroo hunda numaa kofala. Maaliif kofaltaa jechuun yaani hamtuun dhuftus toltuun dhuftus kofalanii dabarsaa jechuudha. Kofli bareeda kaa kana jibbuun qabdu na fakkaata. Maaliif hin jibbu jibba sii galee namni tokko hamtuun tokko yoo dhufte wanni hamtuun tokko yoo dhufte kostar jettee dabarsuu qabdu. Sii galee mushta dhufte hundaaf toltuu fi hamtuufis kofaltee dabarsuu hin qabdu. Sii galee yoo wanni takka illee sirra harka dhuftu taate wanni kun maaliif ta'e jettee ooduu takka kostar jechuu danda'uu qabda. Ammoo nama kofaltee. Anno kofaleetuma naa taatu jeetuma dabarsa. Saniifuu silaa nama dhahana. Okay, amala keetirraa kan jibbitu kana hayyee amala kan keetirraa wanni si gammachiisaa ta'u maali? Waan amala kiyyarraa wanni na gammachiisa waan takka yoon hin jaaladhe akka nama takkaan ni hin jaaladha. Waan san jibbina jibbeennaan garagalee namni san nama ta'e natti hin mul'atu. Okay, nama abdii kutannoo garaa kutannoo qabu. Garaa murannoo qabu jechuudha. Okay. Hayyee kan biraa garaan kee murannoo qabaachuudhaaf hedduu akka nama gammachiisa. Nyaata keessaa wanni ati jaalattu maali? Haalaan. Nyaata keessaa wanni hin jaaladhu. Biddeena. Tokko filattaayee. Biddeena. Siif gaa tokkichi sanuu. Biddeenni gaayee yeroo biddeena hedduu biddeena kana hundinuu numa feena biddeena kana holbataa wajji feetamoo goggoga feetamoo mixmixaa wajji feetamoo mi'a akkam akkam feetaree biddeena. Biddeena woomaan harkadhee hojii biddeena magaalaan nyaata. Waan tokko ibsa mixmixaa irra si naqa. Mixmixaa si irra naanna'ite hammishi biddeenummaa hin dhabamin. Biddeenuma haa ta'u. Haa ta'u. Maaliif waxiin harkadhee numaan nyaata. Biddeenaan garuu nyaata hunda keessaa paastaa mokoroonii maal ka jaalatan kana keessaa an biddeenaan jaaladha. Biddeena jaalataa jechuudha. Hayyee nyaata keessaa wanni ati jibbitu maali? Nyaata keessaa wanni hin jibbu uff paastaa. Paastuma jibbitaa? Waan biraa paastaa maalirra jibbuu dandeessa? Paastaa wanni irra jibbuu danda'e waa hedduudha gizee ni jira paastaa kana adda addattis ni godha qola keessaas ni goota garuu paastaa hin jaaladhu hin fadhu guutummattuu jechuudha. Okay. Hayyee kullani walistoota keessaa silaa carraasiif kannee wal agartaa nama tokko filadhuu nama kana bira dheexaa siin jaanii takka immoo namni san si bira dhufaa siin jaanii walistoota keessaa eenyu arkuu feeta nam tokko jaalattu walistoota hunda keessaa kan namni ati hawwituuf arkuudha. Namni naan arkuuf namni haa arku jee yaada qabaachuu ture yeroo duraatiif Haacaaluudha. Haacaaluun du'ee jira rabbi biyya irraa sablisu. Itti aansee immoo yoo kanaan jettu taate itti aansee yoo kanaan jettu taate eenyu maqaan isaa? Eenyu? Maqaa isaa dhaabu sirba isaa jechuun hin danda'a? Jee adii rakkoon kun beeknaan. Harka dhiigaan nyaata soobdeen ittiin hidhinii maaloo soobdeen ittiin hidhinii sirba jedhu kana mataa kabbadaatiin wal arguu fedha. Okay, wal isin haa agarsiisu. Hayyee kullani silaa ati aangoo qabaattee nama jabaa nama dandeettii qabu taatee wallistoota keessaa nama tokko wallee dhaabsisuu nama ati jibbitu fakkeenyaaf nama tokko ka jibbitu aangoo ni qabda kaa wallistoota hunda akka wallisina jettee dhaabsisuu ni dandeessa. Mee silaa tokko ka ati jibbitu akka inni wallisne feetu ka wallee irraa murtu eenyu? Oh, kan wallee irraa muru. Ittillee yaanne yaani eenyu? Eenyu jaaniin dhalaa keessaa silaa eenyu? Saaliyaa. Maaliif yoo jettee yaani Saaliyaan kara wanni deebitee tanaaf jibbitee illee naan hin jedhin. Hayyee maaliif? Maaliif yaani isiin hin jaaladha yeroo duraatiif. Akkumaan jaaladhu sanitti hin jibbe jechuudha. Waan jibbiteef wallee dhaabsisuu feete jechuudha. Wallee dhaabsisuun fadha sila. Isiin kaanuufis loltee jirti amma Nuufis durallee loltee jirti. Shamarran keenya shamarran goota isuma qabnaa, nama yaadu isuma qabnaa, nama barate isuma qabnaa jechuu jirra. Laakiin namni badii takka dalageedhaaf akkanatti dafanii nama jibbuun kun bareedaadha. Siif akka Bareedaa miti akka yaada kiyyaatti itti ilaalee nin dhugaadha itti ilaaluu nin qaba. Itti ilaaluu waan hin qabuuf itti ilaalee silaa dhaabdee yaani namni tokko badii balleessuurra yoo dhaabbatte irra wayyaadha na fakkaata. Akkasumas hayyee wallistoota keessaa akkuma ka jibbitu ibsetti kan jaalattu kan silaa maallaqa guddaa yoo qabaatte aangoos yoo qabaatte bakka guddoo geessitee akka bareedaatti akka inni walliste akka inni wallisu gootu eenyu? Kadiir. Kadiir Martuu. Bareedaadha wallaahi rabbiin kaamee inshaallah kaa isaan hundaa rabbi bakka jiranitti fayyaatti haa ta'u. Oromoo rabbi haa bilisoomsun. Hundinuu Oromoo tanarra wal lolu jirra. Oromoo irratti kajalannus maaf garagala maaf garas deemennee jibbu jirra. Laakiin nama Oromoodha, Oromoo bira harka qabu, Oromoo bira gaafa silaa Oromoon rakkoo keessatti sun isaaniif lolaa ture inni badii xiqqoo takka balleesseef yoo jibbine Oromoon hundi jibbamaa deemti na fakkaata. Laakiin namni kun maalirra waan san godhuu danda'ee bira jiraattee hojii haasoftee hin laallee daftee badiitti murteessuu hin dandeessu. Kun ilma namaarraa bareedaa miti jaa akka mataa keeyyatti kun yaada Dhugaadha, kiyya. Okay, gara gaafii keenyatti haa fufnu. Hayyee gaafii teenya ittiin boodaati kullani kullani ifii keetirraa bareedina qaama kan keetirraa waan takka tajaajilu ibsi. Qaama keetirraa ogisii daawwatu hundatti filaattu wayiis bakka kana baran rabbi anumaaf kan keettu. Bareedina an bar namni tokko yoo ifi bareedeewu bikka kanaan bareedaa jee ifitti wanni jechuu hin danda'u. Ni danda'an imma. Biyya keessaa qaama kiyya guutuun hin jaaladha garuu bikkiin takka ittiin irraa jaaladhu Afaan keessa. Afaan keessaa hin jaaladha. Afaan kee keessa if jaalatte jechuudha. Gizeen if ilaale hin bareeda hin bareedu hin bareeda sah jeetiin if lallaalaa jechuudha. Okay, bareedaadha. Qaama keetirraa wanni ati jibbitu hoo maali? Wanni nan jibbu gabaabina silaa xiqqishoo dheeradhe. Silaan xiqqishoo dheeratte Silaa deessisa. xiqqishoo dheeradhe suma silaan gee xiqqishoo na. Xiqqishumaan sirree dhaabannaaf solma gitaa. Aadi haa xiqqishoo takkuma takkaa idaana dheertutti ni beekama nama gabaabaa keessatti hin hundaa'aa jechuudha. Isaan kana numa jee anilleen sinirra xiqqishoo maan sirreera. Okay. Hayya kullani galatoomii gaafilee keenya sirnaan nu deebistee asitti nuuf argamu feeti akka galatoomiin siin ja'a. Inshaallah gaafiin kun hordoftoota kiyyaatti akka toles abdiin qaba. Kullaniin warri gaafii kullanii wajjin godhi jees ni jiran dhufee kunoo gaafii kullanii wajjin isinii godheetiin jira. Kullaniin haa tanuma bartan tana jechee isiitiif ibsitee ifis if ibsitee jirti. Dhiira akkam jaalattis ibsitee jirti. Bareedina waan qaama isirraa jaalattus ibsitee jirti. Waan takka irraa hin hir'isne jechuudha. Asumaan viidiyoo isinirratti hin dheeressu. Yoo qophiin kun isinitti tole inshaallah akkaan itti fuune jajjabeessaa yaada keessan comment jala naa barreessaa. Yoo isinitti hin tole immoo kanuma irratti isinirraa haa dhaabu hin ja'a. Akkasii kullanii galatoomii. Galatoomaa hordoftoonni mukaanus hedduu galatooma. Hordoftoota kiyyaa maal jettan? Hordoftoota keetii wanni jechuun ni barbaadu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warreen na jaalattanii fi warreen na jibbitan hedduun isin jaaladha. Akkasumatti nu wajjin tura like like heddummeessaa subscribe heddummeessaa hedduu isin jaalannaa nagee tura baay'ee. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya galatoomaa kulineetillee galatoomii waan qophii kanarratti yeroo ta'e naa kan ta'e naaf argamte hedduutu akka galatoomii isin ja'a. Hayya hordoftoota kiyya hanga viidiyoo biraatii walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.